وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا كريم. درسين تينيتا هيكا قرآن خيستي فرچا جرو أرى إن شاء الله تعالى بكر قد اتدابن الرافد إن شاء الله. آية 75 إلى آخر السورة فرنا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أكن جاء رب العالمين سبحانه وتعالى. ربين كين إيغا ور جنة بك صديق ودي مقربتوتا في أصحاب اليمين في أصحاب الشمال إيغا قودي. أما اللي أكسمتي نعماسا تنوركنني ربين إسلام يادتشيسي دنديتي ساتي في واهند خيستو وانجر ربين كي سبحانه وتعالى نيادتشيسي. لحظة. ربين كي سبحانه وتعالى هنداه دبتي ربين كي سبحانه قرآن خنا أكا اتأمنوا ربين كي سبحانه وتعالى نو إبسه. قرآن خن رقمان بوفمي إسابرا نبي خينيرة بوفمي واسطة جبريلين جاء ربين كي سبحانه وتعالى درجة قرآن خن قبو في كل قلنا إن خن قبو هنداه ربين كي سبحانه وتعالى أسر خاصي دبته. فلا أقسم جاء ربين سبحانه وتعالى فلا أقسم نين خخدة أران تنقرتي لامتين الراستي السلام مؤكدة يا مؤكدة يعني دبو مجبي سروف تجان. فلا أقسم نين خدة بمواقع النجوم بوتالي أرجين urjiileen tun hundinuu xixiqqoo fi gurguddoonis aduu fi jiininis hundisiituu bakka irraa baatee itti seentu qabdi. Baharraayis bakka qabdi, dhiharraayis bakka qabdi. Waan rabbiin godheefii jira akka rabbiin keenya kulluun fi falakin yasbahuun akkuma rabbiin jedhetti. Rabbiin waan fedheen kakata. فلا أقسمني خخدا بمواقع النجوم بوتالي أرجيلين الراباتي اتسنتني خخدا. وإنه بر قرآن خني وإنه بر خنين أما بوتالين خخدنتني لقسم خخودا أجر ربك سبحانه وتعالى. إنه وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. تكاهو وإنه شاني تاتي بر ونين جؤوف ونين بوتالي جئوتا بوتالي أرجيداتنا ونين خخدوف جي ربين لقسم خخو لو تعلمون أصوبيتني عظيم قدوراتي يجي ربك سبحانه وتعالى. Namni hoggaa waan takkarratti kakatu waan san jabeeysuuf kakata addunyaa tanarratti jecha. Rabbiin keenyalleen subhaanahu wa ta'aala wanni kana kakateef bootaa tanaaf waan fedheen kakatuu ni dandaha. Qur'aana gartee ummanni warri Makkaa itti kafranii dhugoomsuu didan kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala Qur'aanni kun guddaadha, akkanatti hin xiqqeessinaa Qur'aana kana jedhee Rabbiin gartee darajaa Qur'aana kanaa ibsuudhaaf Rabbiin kakate jedhan. Wa innahu bar takkaahuu kakuun inan kakadhe tuni laqasamun kakuu law ta'lamuuna osoo beeytanii caziimun guddoodha je, kakuu guddoodha. Kakuun guddoon tun goma guddoo irratti taati jecha. Innahu bar Qur'aanni Nabi Muhammad irra buuse kun takkaahuu innahu wanni irra kakadhe kuni la Qur'aanun kariim, Qur'aana guddaadha jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Qur'aanun kariimun, Qur'aana guddaadha ka Rabbiin isa guddisee isa kabaje, ka Rabbiin darajaa isaa kitaabban hundarra ol fuudhe. Qur'aanni kuni kijibaa miti, takkaahuu falfala akka isin jettanii miti. Qur'aanni kuni kalaama Rabbii guddaati jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fi kitaabin maknuun, galmee tiifamaa tahe keessatti tahaadha. Galmee tiifamaa tahe keessatti ka balaan takkailleen hin tuyne, baaxil takkailleen hin geenye, ka harki namaa jijjiiruu hin taane, namni harki isaa badii qabu ka tuquu hin taane, galmee tiifamaa tahe keessatti tahee jira jedha sun lawxul mahfuuzi. Laa yamassuhu, Qur'aana kana bar hin tuqu, illa almutahharuun, qulqullaa'oo malee, warra qulqullaa'oo malee nam tokkoleen hin tuqu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkana jechuun Qur'aana kana namni gartee achii fuudhee Nabi Muhammad irratti hin gadi hin buus malaayika warra qaalii Rabbii godhu, warra badii hin dalayne, warra akkaan Rabbii ol ta'e gabbaru. Wanni isa jijjiiraa qulqullina isa dhoorkaa takkalleen hin jirtu. Shirkii irraa qulqulliidha, dilii irraa, dogoggora irraa, badii takkarraa illee qulqulliidha Qur'aanni kun jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Tanaaf Rabbiin laa yamassuhu isan tuqu Qur'aana kana jechuudha. Illa almutahharuuna, warra qulqullaa'oo ta'e malee, isaan sun malaayikaadha. Takkaahuu ergamtoota Rabbiiti ilmaan Aadamirraahi jedhan. Takkaahuu jan laa yamassuhu Qur'aana kana harkaan waan tuqu duniyatti ambiyoota Rabbiitii fi malaayikoota malee jechuudha. Takkaahuu laa yamassuhu tuqee Qur'aana kanaan waa gadi hin bu'u Nabi Muhammad irratti illa almutahharuuna, malaayikoota malee gaa, warra akka Jibriil kana malee jechaadha. Tanziilun bar ammaas Qur'aanni kuni tanziilun buufamaadha. Min Rabbil caalamiin, Rabbii caalama kana hunda uumee soorurraahi buufamaadha. Ee, kalaamni kun kalaama Jibriilii miti. Akka ummanni Mu'tazilaa faa Qur'aanni kun duumessa faa keessatti uumamee waan duumessa keessatti uumame sun akkasitti Jibriil dhufee sagalee san dhagahe malee Rabbiin haqiiqatti hin dubbanne jedhan. Yoo Rabbiin haqiiqatti Qur'aana kana dubbate jenne Rabbiin qulqulleessine, Rabbiin namatti hin fakkaatu, akkamitti kalaamuma qabaahuu jennaa jedhanii kalaama kana Rabbi irraa dhabamsiisan ummanni Mu'tazilaatiif Ashaa'iraa faan. Tanaaf gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala Qur'aanni kun Rabbi biraa buufamaadha jedhe. Yasma'uuna kalaama Allaahi jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. وإنه حتى يسمع كلام الله جين. ربنا سبحانه وتعالى سيني warra kufaara Makkaa keessa baasee kana dhukkee irraa kaase, namni hedduun dheeysee Nabi Muhammad hijaanu irraa baha jedhanii, kaan gaara galee, kaan dheeysee, kaan baqate. Sani gaa Rabbiin keenya وإن أحد من المشركين استجارك, yoo namni tokko mushriktoota irraa استجارك, ollaa si dheeysee nagaya na godhi siin jee, فأجره, isa nagaya godhi, حتى يسمع كلام الله, hamma kalaama Rabbii dhaga'utti jee. Rabbiin kalaama Rabbii jee Rabbiin dubbate, kalaama Rabbii jee dubbate. Muusaallee Rabbiin وكلمه ربه jee dubbate. Saniifuu Qur'aanni kuni haqiiqatti kalaama Rabbiiti. Sagaleen qara'amtuu sagalee namicha qara'uuti, wanni qara'amaa ammoo kalaama Rabbiiti jedhan. طيب, تنزيل, qur'aanni kun buufamaadha, من رب العالمين, Rabbii caalama uume kana hundarraa, caalama kana hunda uumerraa buufamaadha, haqiiqatti dhugaan jecha. أفبهذا الحديث, sa isin yaa warra Makkaa, بهذا الحديث, qur'aanuma Rabbii kana, kalaama Rabbii kana jechuudha. بهذا الحديث, Rabbiin keenya سبحانه وتعالى qur'aana kana bakka hedduu yaame, maqaa adda addaatiin dubbate. وإنه لذكر لك jedhee dubbate Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. أفبهذا الحديث تعجبون jee Rabbiin, وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون jee Rabbiin سبحانه وتعالى. أفبهذا الحديث, sa qur'aana Rabbii kana, أنتم, isin yaa warra Makkaa, مدهنون, kijibsiisoodha, kalaama Rabbii kana kijibsiisoodha, baaxilitti lakkaa'oodha. Lakkii, hin lakkaawinaa jechuudha. Maaliif akkana taatan? Maaliif munaafiqa taatan? Rabbiin keenya gaa ودوا لو تدهن فيدهنون je, isaan irra dibaadha beekan, gubbaan si wajji jira jaanii keeysaan nama kijibsiisuu tana beekan. وتجعلون, ammallee ni gootan, رزقكم, galata keeysan, أنكم تكذبون, galata rizqii teeysanii isin kijibsiisoodha aje Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Bakka silaa Rabbii rizqii samiidhaa isinii buusee lafaa isinii baase, nabiyyi isinii ergee tawxiida qabadhaa, shirkiirraa fagaadhaa, haqa Rabbii beekaa, haqa walii beekaa je'ee nabiyyi isinii ergee, kalaama isaa qulqullii kanaan isin duuba kijibsiftanii, rizqiin guddoon, ni'maan guddoon islaamummaadha. Rabbiin keenya ورضيت لكم الإسلام دينا وأتممت اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Akkana jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. أتممت عليكم نعمتي jee, ni'maan guddoon ni'maa islaamummaa tana jechuudha. Duuba warri Makkaa kuni, ummanni keessaa ummanni jaahiliyyaa kun, hoggaa Rabbiin rooba roobeefis isaan kuni urjii akkanaa bahee nu roobe jedhan. Barri bara quufaati, urjii akkanaa bahee jedhan. Tanaaf Rabbiin keenya سبحانه وتعالى akkana jedhe: وتجعلون, ni gootan, رزقكم, khayrii Rabbiin isinii kanne, khayrii teeysan tana, rizqii Rabbiin isinii kanne tana, أنكم تكذبون, isin kijibsiisoodha gootanii, kijibsiisoodha aje Rabbiin سبحانه وتعالى. Hoggaa Rabbiin samiidhaa isinii roobe, maaliif Rabbuma tokkicha nu roobe hin jenne? Urjii akkanaa nu roobe, urjii akkanaa bahee, amanni quufaa roobaa jira, urjii akkanaa jira irrayi, amanni irraan tanaa kun gartee beela jettanii, rizqii Rabbiin isinii kanne tana fuutanii uumaa Rabbii ta samii keessa jirtu tanatti irkiftan, akkamii kijiba kana kijibdan jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Akka hadiisa Yaziid ibn Khaalid al-Juhanii keessa dhufetti, nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام nuu salaatee je Yaziid ibn Khaalid al-Juhaniin. Salaata subhiidhaa Hudaybiyyatti nuu salaatee. Eega gartee roobni takka samii irraa halkan roobde. Hogumaa as garagalee jee namarratti salaachisee salaata subhiidha. Duuba jee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami. Sa isin beeytanii jeen sahaabotaan waan Rabbiin keeysan jee. Eda hoggaa kana isaan gaa Allahu wa rasuuluhu a'lam jan, Rabbumaa fi ergamaa isaa beeka jan. Hoggaa kana qaala, nabiyyiin keenya ni jee, qaala, Rabbiin ol tahe ni je'ee je: "Asbaha min cibaadii mu'minun bii wa kaafir." Gabrootan kiyyarraa gariin natti amananii na dhugomsanii, gariin kafranii je'ee je'eetii nabiyyiin keenya himeef. Hoggaa kana gaa nabiyyiin keenya je'e: amma ammoo man qaala, namni je'e, "Muxirnaa bifadlillaahi wa rahmatihi," kannaa Rabbiitiin, dandeeytii Rabbiitiin rooba kana roobsamnee, Rabbiin nu roobee warri je'e sun dhugumatti gartee natti amanee je. "Fadhaalika mu'minun bii kaafirun bilkawaakib" je. San dhuguma natti amanee, dhugumatti natti amanee, urjitti kafree je Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ammoo namni "Wa ammaa man qaala muxirnaa binaw'i kadaa wa kadaa," namni ammoo urjii akkanaa akkanaatiin roobsamne, santu nu roobee kajee, "Fadhaalika kaafirun bii mu'minun bilkawaakib" nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Alhadiis rawaahu Muslim. Namni gartee warri urjii akkanaatii argame tanaaf nu roobe warri jee, san gartee urjitti amanee na kafre je. Tana gaa warri isaan gartee wanni isaan dubbatanii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala bakka silaa Rabbii ol ta'e galatoonfatanii shukrii Rabbiitiin dhaabbatan, isaan kun ka'anii waan hin taane dubbatan jechuudha. Rizqii Rabbiin isaanii kanne kana fuudhanii gama uumaa Rabbii irkisan, gama Rabbii deebisuu dhiisanii jechuudha. Kanaaf Rabbiin keenya akkana jedhe: "Watajcaluuna," isin ni gootan, "rizqakum," rizqii teeysan, "annakum tukadhibuuna," isin kijibsiisoo gootanii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rizqii Rabbiin isinii kanne tana isin gama uumaa isaa deebistanii kijiba kijibdan. Haqiiqatti Rabbii ol tahe isiniif roobe, tana beekaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. "Falawlaa idaa balagat ilxulquum," akkana jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Sa maaliif, "Falawlaa," sa maaliif, "idaa balagat ilxulquum," hoggaa lubbuun kokkee geeyse, hoggaa duutis ni dhufte, "Wa antum," haala isin, "hiina idin," yeroo san, "tanzuruuna," laaltaniin haala san keeysatti eeka hoggaa tokkoo keessanii duuti dhufte isin bira teeysanii isa kana eeydan. Maaliif yeroo san irraa hin deebifne jechuudha gaa asitti qaddarama. "Annahum fi tilka alhaal laa yumkinuhum addaf'u an." Eega rooba kanaa urjii samii rooba eega jettan, hoggaa tokkoo keessanii duuti dhuftee ruuhiin isaa kokkee geeyse, haala isin gama namicha ruuhiin irraa fuudhamtuu kana laaltaniin, sa maaliif waan takka hin gooneef? Waa takka irraa deebisuu hin dandeeysanii bar. طيب, hoggaa kana Rabbiin akkana jee: "Wanaxnu aqrabu," "wanaxnu," nuti, "aqrabu," dhihoodha, "ilayhi," gama namicha gartee duutitti dhuftee du'u jiruu kana, "minkum," isinirra nuututti dhihoodha jee Rabbiin. "Walaakin laa tubsiruuna," isin hin agartan male, isin hin agartan malee, wallaala keessaniif hin beeyne malee, malaayikaalee teenya teessa bira teessee ruhii fuututan isintu hin agarre malee, malaayikaa teenyaatu ruhii isa keessaa fuudha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Isa keessaa fuudha, isin wahuma takkallee godhuu hin dandeeysan jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. "Falawlaa," sa maaliif, "in kuntum," yoo taatan, "ghayra madiiniin," yoo isin gartee duniyaa tana keeysatti dandahoo yoo taatan, yoo hawaa qabdan taatan, yoo isin gartee galata kagalchitan taatan. Maaliif waan takka hin gooneef? Maaliif nama ruuhiin itti dhufte kana hin deebifne? Tarji'uunahaa, isii ka deebiftan, in kuntum saadiqiina, yoo ka dhugaa dubbattan taatan. Akkana jechuun mee isin hafuura namicha, ruuhii namicha gartee amri Rabbii itti dhuftee kana yoo ka dandeessan taatan, maaliif itti isin deebifne ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Eega hokkee geessee isiin keessaa ol baate itti deebisuu ni dandeessanii? Hin dandeessan jechuudha. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Isin mee yoo waa dandeeysan, yoo waa qabaattan, maaliif ruuhee tana hin deebifne? Yoo isin gartee ruuhee tana harkaa qabaattanii, dhuunfattanii harkaa qabaattan, maaliif ruuhee tana bakka isin taate san keessatti hin deebifne? Isin gartee amriin keenya hundinuu harka jira kajettan sun hundinuu baaxila, isin harkaa badee jira jechuudha. Tanaafuu akkanan tahinaa jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala eegasii amriin gamuma Rabbiiti, dhaggeeffadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Amma duuba Rabbiin gaa qooda namaa keessa deebi'e Rabbiin. Fa'ammaa ammoo in kaana, yoo ta'e namni ruuhiin isaarraa fuudhamte sun, namni amrii Rabbii itti dhufte sun, min almuqarrabiin, warra islaamummaa keessatti dura dabree islaamumma dabrerraa yoo ta'e, farawxun, isaaf qananii isaaf tahe, raahaatu isaaf tahe, rahmataa isaaf tahe, warayhaanun, hafuura baafannaa isaaf tahe jedhan, takkaahu warayhaanun, urgaa isaaf tahe, wajannatu naciim, jannata qananii isaaf tahe jedha Rabbiin hoggaa aakhiraa gahe. Wa ammaa ammoo in kaana, yoo ta'e namni gartee amri Rabbii irraa fuudhamte sun, min ashaabil yamiin, warra mirgaa irraa yoo ta'e, fasalaamun laka, nagayni sirratti haa ta'u jettiin malaayikaan, min ashaabil yamiin, anta min ashaabil yamiin jechuudha. Ati warra gartee mirgaarraahi, warra kitaaba mirgaan kannamurraahi, warra gama mirgaa isaan goramurraahi jettee malaayikaan irra salaamattee, humaa takka hin yaadini, nagayaa siif ta'e, balaa hundarraa nagaya baatee jettiin. Wa ammaa ammoo in kaana, namni ruhin irraa fuudhamtu kun yoo ta'e, min almukadhibiina, warra kalaama Rabbii kijibsiise, warra Nabi Muhammad kijibsiise, warra qiyaamaa guyyaa boruu kijibsiise yoo ta'u ta'e, addaaliina, warra haqarraa jallate, warra ashaabu shimaalirraa yoo ta'u ta'e, malaayikaan akkana jettiin: fanuzulun min hamiimin, qubsuma kunoo ibidda jahannam irraa taatee siif jira, wa tasliyatu jahiim, jahannam seenuudhaa siif tahe ja'aniiti kanaan isatti xanii kana isatti himanii je. Kanas si qophaa'e jedhaniin, kanas si qopheeffame jedhaniin. Wa amma ammoo in kaana, yoo inni ta'e, min almukadhibiina, warra kalaama Rabbii, ergamaa Rabbii, guyyaa qiyaamaa kaafaminsa kijibsiisurraa yoo ka ta'u ta'e, addaaliina, warra qaceeltumarraa jallate yoo ka ta'u ta'e, fanuzulun min hamiim, qubsumaa isaaf ta'e, min hamiimin, jahannamirraa, qubsuma jahannamirraa taate, qubsuma oowwutuudhaa isaaf ta'e, wa tasliyatu jahiim, wa tasliyatu, seeninsa, jahiim, jahannam seenuu isaaf ta'e, achi seena jechuudha bar keeysi. Inna haadaa, wanni amma isinii himne tuni, warri gartee muqarrabtoota jannata keessatti ta'uun, warri malaayikaadhaa, warri ashaabul yamiinii malaayikaan irra salaamattee kheyriin isaan gammachiisuun kun, warri Rabbi kijibsiise, qaalii Rabbi didee Nabi Muhammad kijibsiise kun jahannam keessatti ta'uun kun, lahuwa haqqul yaqiin, haqa dhugaatii je. Haqa dhugaati, dhugaan sii himne jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Nabi Muhammadiin. Shakkiin takkalleen keessan jiru, kijibni tokkolleen keessan jiru. Fasabbih, qulqulleessi yaa Muhammad, bismi rabbika alcaziim, maqaa Rabbii keetii guddaa ol ta'ee qulqulleeyyi jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf nabiyyiin keenya gaa alayhi salaatu wassalaam subhaana rabbi al'a'laa, subhaana rabbi al'a'laa, subhaana rabbi alcaziim rukuucaa fi sujuuda keettillee ja'a. Salaatu leelii keessatti ammallee gaa nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam mee irra caalaa kalaamaa isinii himuu yennaan subhaanallahi wa bihamdihi jedhee. Ammallee akkuma Bukaarii keessatti dhufetti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam kalimataani khafiifataani ala lisaani thaqiilataani fil miizaani subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alcaziim. Nabiyyiin keenya akkana jedhe alayhi salaatu wassalaami. Kuni zikrii guddoodha jechu, zikrii thawaaba siidhaa hammanaa Rabbii tokkicha malee hin beeyne. Rabbiin warra waan dhaga'u kana gartee itti fayyadamee addunyaa akhira milkaa'uudhaan Rabbi nu haa godhu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله تبارك الله. أستاذ، ربي isin irraa jaalatu، Rabbiin isin haa dabalu.